اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. Yaa Rabbi, dandeettii teetiin akkuma umrii nu dheereessitee asiin nu aftetti, akkuma amata kana bara 1447 baatii Sha'abaanaatiin nu aftetti, baatii gartee kabajamtuu tana ta guyyaa 3 booda nurratti ol seentu tana, yaa Rabbi guddina keetiin, yaa Rabbi guddina keetiin achiin nu afi. Yaa Rabbi, waan gartee soommana kana nun laqaaqin. Yaa Rabbi, guddina keetiin fayya dhabaas fayyisi, rakkataas rakkoo baasi, ka ala jiruus mana isaa deebisi. Yaa Rabbi, guddina keetiin rakkoo gartee soommana kana gartee soommanuurraa nama heewastu, rakkoo soommanarraa booda nama aansitu cufarraa yaa Rabbi nu baraari. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جمال أرارسو، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نصر الدين جمال، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خليفة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan muslimaa, yeroon amma gartee nuti jirru kuni guyyaan isniinaa dhumuudhaaf daqiiqaa muraasumaa hafee, akka gaa warri biyya faranjii jirutti fayyadamutti zuhurii booda guyyaan kaan seenaa, akka immoo gartee baatii muslimaatti seenaa aduurraa guyyaan salaasaadhaa seene, halkan salaasaa jirra jechuu amma nuti. Duuba halkan salaasaa kuni halkan diidamii meeqaatii? Mee kalandara if bira laala. Walumaa galatti akka gartee kalandara fannisanii waraqaarraa muranitti umriin teenya guyyatti akkasin muramti jechuudha. Kanaafuu Ramadaanni duuba hadiyyaa Rabbiin nuuf godhe isa keessatti gartee waan gabaabina umrii teenyaatiif dhaqqabachuu hin dandeenye, akka ummata dur. Ummanni dur gartee warra umriin isaanii amata kumaati, 500, umriin isaanii dhedheertuudha. Duuba. Akkuma ergamaan Rabbii jee, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, umriin gartee ummata kiyyaa takkaahuu 67 je. Waan achi immoo waan Rabbiin sababaa gartee ilmi namaa toltuu dalaguutiif Rabbiin namaa dabalu. Tanaaf jecha kheyriin nuti gartee carraaqqannu yeroo gabaabduudha. Umriin teenya 70 fi 70. Tanaafuu duuba hadiyyaan guddoon gartee Ramadaana kana keessa nu godhamte, guyyaa takka jennee soommanaa eegalerraa akkaawuntiin teenya kheyriidhaan wal dabalamaa jirti. Dabalamaa jirti guyyarraa guyyatti. Odoo deemtuu gaafa gartee kurnan boodaa seentee 20 lafa keeyse, kurnan san keeysa halkan tokko jira, halkan coomaa ka gartee amata 83 fi amata 80 fi baatee 4 fi wayitti ka qixxaawu. Kuni ka godhameef maaliree? Waan umriin gartee ummanni kasin nun dura dabre ittiin dhaqqabne san akka gartee keessatti carraaqqannuu fi jara keenya. Duuba obboleeyyan kiyya, mee dura kabajaa baatiin soommanaa tun qabdu wal hubachiifna. Ta dura, wanni baatii biraa keessa hin jirre ta Rabbiin gartee baatii tana keessa kaaye, akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti hime, tokkoffatti: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bar baatiin gartee Rabbiin isiniin badhaase tun, baatiin soommanaa tuni, baatiidha gartee Rabbiin isii keessatti Qur'aana buuse. Baatii biraa keessa hin buufne, Ramadaana keessa Qur'aanni bu'e. Loohal Mahfuud irraa walitti qabameeti. Qur'aanni akka jirutti samii duniyaatti buufamee, samii duniyaarraa rakkoo dhuftuun furmaata rakkoo dhuftuu ta'ee, hoggaa namni waa balleeyse, namni waa gaafate, ergamaa isaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam aayanni bu'a. Wahuma namni gaafatu irratti, wahuma namni balleessu irratti, hukmi dustuura keenya karratti yaanu akkasitti Quraanni kuni amata 23 keessatti dhume waliigala juziin 30. Kuni maal nama agarsiisa? Kabajaa gartee soommanni qaburraa kana jechuudha. Odoo ammaa odoo akka seenaa taarikaa jalaas deemne, suxufni Ibraahiim, abbaan tawxiidaa Nabiyyallaa Ibraahiim alayhi salaam, baatii tana, baatii Ramadaanaa gara duraa san keessa buufame. Ramadaana takka keessa buufame, Ramadaana keessa jechuudha. Akkuma san Tawraat guyyaa 6 Ramadaanarraa deeme, guyyaa 6 5 finnee guyyaa jaheessaa keessa Tawraatiin bu'e. Sadeessa Injiil ammoo guyyaa Ramadaanaa 13 Ramadaana keessa bu'e. Injiiliis guyyaa 13. Zabuuroo guyyaa 18 Ramadaanarraa, guyyaa 18 Ramadaanarraa deeme san keessa bu'e. Keenya hoo Furqaan, Allahu akbar, Furqaanoo gaafan bu'e guyyaa 24ti. Guyyaa 24 Ramadaanarraa dabre kana keessa bu'e jechuudha. Duuba gaayaa jara keenya, lammeessaa waan nama ajaa'ibsiisurraa amata guutuu jannanni cufaa ta'a. Hamma Ramadaan dhufuu. Gaafa Ramadaan seenu Rabbiin ajaja dabarsa. Gabrootansaa maleeykaadhatti karaa warra gartee qulfiin jannata harka isaanii jirtu akka jannata kana bitaa mirgatti hulaansaa banamtu, akka gartee wanni barbaachisu cufti kurfooytee jiraattu huural eynii irraa eegalii eenyuuf Rabbiin gartee labsa dabarsee, baatii tana keessa warreen karaa Rabbii deebi'anii dhiiraa fi dhalaaniis duuba kana keessatti ajallitti dhufuu jira. Tanaafuu namni Ramadaana keessa akkuma tawbatee keeyrra jiruun ajallitti dhufe, gabroottan kiyya isin akka gartee qeebaltan, warra gartee akkasitti tawbatanii jannata kana keessa akka galan Rabbiin duuba dabarsa. Kuni maali gartee jechuun jannanni cufa taa'a. Hogguma gartee Ramadaan dhufe banama hulaan. Kun maal nama agarsiisa? Kabajaa Ramadaan qabu jechuudha. Adaabni hoo? Adaabni bana ta'a. Adaabni banaa jira. Gaafa Ramadaan dhufe kabajaa Ramadaanaatiif akka gartee adaabni cufamu Rabbiin godhe duuba. Adaabni ni cufama. Gaafa kana duuba maaliif hikmaan warreen gartee ifirraanfatanii diinfii kana dantaa dhabanii, ibaadaa dantaa dhabanii duniyaan sobaman kun akka gartee if keessa deebi'anii, akka badii isaanii guddoo if dura kayanii ani Rabbiin naa haan araaramu kan jenne, rahmata Rabbii bal'aa Rabbiin arjaa beekanii, namni gartee dogongorirra argame akka Rabbi isaa kara Rabbii deebi'ee kadhatuuf. Akkuma san ammallee Ramadaana keessa wanni baatii biraa keessa hin jirre Leeylatul Qadri. Leeylatul Qadri jechuun akka gartee namni wallaalaa yaadutti ifaa tokko gartee kan yeroo iraabaa kana karaa kibbaatii karaa kaabaa haa ta'u, duubarraa karaa duraa haa ta'u, urjiidha. Akka hangaasuu gartee bakakkaatti walalaq jee ifaa guddaan dachii ibsu. Akkasitti hogga gartee ifaan akkasitti deemu sun kamaali. Dur shayxaanni odoo gartee Qur'aannin dhufin wal gubbaa koraniiti, akka ammaa namni gartee ispoortii jedhanii namni ceekuu tana wal gubbaa dhaabbatu kana, bifa kanatti shayxaanni kun wal gubbaa dhaabbataa hamma samii addunyaatti waan gartee Rabbiin dabarsu tan maleeykoonni irraa haasawu dhaggeeffanna jedhaniiti karaa samii ol yaa'aa turan. Akkasitti waan gartee dhagayan kana duuba fakkiidhaaf akka amma fakkeenyaaf laal. Biyya ganda akkanaa, lafa akkanaa, bakka akkanaa arraan tana roobni haa roobu. Warra ajaja dabarsaa, warra itti gaafatama warra roobaa. Kana duuba fuudhaniiti warreen addunyaa tanarratti isaan waliin hidhannaa qaban akka warra muudaa geessanii, warra gartee ruuxaniyyi buusaa waan akkanaa godha je'an kana isaanitti himan. Baatii akkana akkanaa, guyyaa hanganaa keessatti akkanatti bar roobaatu roobaa, ajaja gartee itti kenname maleekonni haasawa jedhaniiti warreen namni gandi itti yaa'ee ziyaaru kana geessan. Gaafa kana gartee warri duuba waan kana hoggaa dhagee, warri immaa gartee kan muudaa ka jedhan kun, roobni isiniif roobaa, guyyaa akkanaati, kurfaawaatii maagata firraa deebisa jedhaniiti ummataan yaada waan kana dabarsan. Waan takkitti dhugaa tanarratti 90 dabalatanii, wanni kanaatis ni taate, wanni kanaas ni taate. Amma namni kee hoggaa guyyaa sheeytichi kas je'eensa roobni roobe, kun olaal waliyyiin rabbii akkas je'ee jenne. Wanni inni jarri gartee maleekotaa dhagaheetti fide sun dubbi dhugaati. Takkittii dhugaa irratti immoo jiruu isaaniitti itti fayyadamuudhaaf waa 90 kijiba bira kaayyatan jee. Duba tanaaf jecha akka hoggaa qur'aanni gartee dhufe, warreen akkanaa kuni duuba urjii maqaan sii shuhub jedhaniin rabbiin fufaa ajajee, waan kanaan gartee akka ummanni kun arra booda jinniin ol hin korre maleekaan itti darbiti. Sanigaa ka ummanni keenya leeylatul qadri jedhanii galgala irraa kurfaawanii maallaqaas kiisha kaayyatan, kaanis bakka horii hidhaa jiru bira taa'a, hoggaa ifaan san akkasit dhufe namu waan san qabata jedhan. Dhalaan ilmoo feetus ilmoo qabatti jedhan. Ka gartee horii fedhuus horii kana qabata jedhan. Maaliif? Wanni halkan san ati harkaan qabatte cufti namaaf taatii jedhanii. Maaliif? Akka waan gartaa wanni bu'e sun leeylatul qadri jechuun waan lubbuu qabutti fudhatan. Kuni dogongora guddaa. Leeylatul qadri jechuun halkan kabajamaa jechuudha. Halkan rabbiin innaa anzalnaahu fi leeylatil qadri wama adraaka maa leeylatul qadri, leeylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikaa. Siinii galee, halkan suni maleekaan hin haftu bar. Jibriil guyyaa eega addunyaa tanarraa nabiin keenya deeme halkan san qofa bu'a duniyaa irratti. Akkasin maleekaan buutee mana muslimaa kana cufa dura assalaamu alaikum, assalaamu alaikum jedhanii salaammatan, nuti hin dhageenye malee. Hamma gartee fajriin dabru addunyaa tanarra ta'an duba. Tanazzalul malaa'ikatu warruuhu fiiha bi'idni rabbii min kulli amrin salaamun hiya hattaa maxla'il fajr. Hamma gartee fajriin bahutti addunyaa tana keessa gabbu'anii duba. Jara keenya, ummanni maleekaadhaa ummata nurarraa uumame, kalakkoysa isaanii namuu hin beekne rabbii tokkicha malee, wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa ka rabbiin jiru. Maleekoota jechuun ummata akkanaati. Ummata nyaanni kan dhuyne, kan horre, kan dhalle, ka rabbitiin diloon, laa ya'suuna Allah maa amaruun wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Rabbitiin diloon ummata akkasii duuba. Akkasitti halkan san warra kheyrii irra jiru kanatti ol seenanii salaam jedhanii fajriin wajjin salaatanii ol deebi'an. Kuni egaa halkan suni halkan tokkichi, halkan san rabbiin irra yoo si dhaabe, yoo akkanan dabarre ka jettu taate, kurnan booda. Jabaadhu. Maaliif halkan qariidhaa hin jiru kurnan boodaa keessa malee. Amma Ramadaanni hoggaa 20 kute, hoggaanii fi halkan kurnan boodaa eegallu maal jenna? 21 jenna laal. Halkan sunis qariidha. 22 lammeessaa dabarsii sadeessaa 23. Katti aanu hoo guyyaan sadeessaa 25 qari. Katti aanuu shanitti hoo jaha dhiisi 27. 27 saddeet dhiisi 29. 29 boodaan maaltu jira? Yoo 30 ta'es, yoonii fi soommanni takkaa'uu 29 ta'uun bala. Waliimaa galatti wanni Rabbii waan kan akkasitti dhoyseef halkan kabajaa suni, akkuma nabiin keenya hime alayhi salaatu wassalaam, gaafa tokko Rabbiin waxyiitti ergee, ummata keetiif himi, Leeylatul Qadriin guyyaa akkanaa halkan akkanaatii je'eeti Jibriil itti erge. Akkasitti ergaa tana fuudhee Jibriil geesse, nabii Rabbiitti hime. Nabii waan kana gartee arra gabbaheetiin ummatatti hima jiru ganama ummanni qe'ee toora mana isaa kanatti ummata wadiqqoo wal lole kan goote dhaabbattee goha dhagee nabiin Rabbii. Ummata kanaan addaan qaba jee akkuma manarraa gadi bahetti, isaan gartee gaa waan san idduu isaaniitii fixee isaan cal godhee, aboo gartee ani duraan waan biraatiin isinii himu gabbahe, sababaa wal dhaba keessaniitti qalbii irraa na fuudhamtee irraanfadhee, Leeylatul Qadriin akka halkan akkana ati jeen Rabbiin naa himi jeen. Duuba Rabbiin halkan san nabii Rabbii irraa fuudhuun, qalbii irraa, qoma isaa irraa fuudhuun, irraanfachiisuun rahmata taate. Maaliif namni odoonii fi gartee guyyaa qarii kana 21, 23, 25, 27, 29 kana beeke guyyuma san qofa halkan dhaabbata. Halkan kaan itti yaaddawan jechuudha. Maaliif hiree halkan diidamii qarii kun cuftinuu kurnan boodaa keessatti akka namni jabaatuuf jechuudha. Duuba walumaa galattuu tanaaf waan gartee baatii Ramadaanaa tana keessa jirurraa wanni gartee baatii biraa keessa hin jirre, akkuma ga'amman dura jenne, ta duraa guddoon Qur'aanni baatii Ramadaanaa keessa bu'u, akkuma san gartee Suxuf Ibraahiim, Tawraat, Injiil, Zabuur kun cuftinuu akkuma reefu jennetti baatii Ramadaanaa keessa jechuudha. Akkuma san ammallee kabajaa Ramadaanaatiif adaabni cufamuun, jannanni banamuun, shayxaanni mujrimoonni isaanii qoranya'u ijoollee isaanii malee. Kuni cufti maal nama agarsiisa ree? Kabajaa soommanni qabu jechuudha. Akkuma gaamma duraa walitti dhaammannetti, soommanni kun duuba aadaa miti, aadaa sabaatii miti, aadaa gosaatii miti, ibaadaadha jechuutti namni beekee hamma danda'anitti ijoollee fiillee soommansiisanii, yoo dadhaban haa furani. Umaa si gartee warri gartee amata 7, amata 10 gadi hamma danda'anitti cinaa hanguma Rabbi isaan gargaare hanga danda'utti akka aadaa godhatan. Tuula ijoolleen akkanatti soommantu, maashaa Allahi. Duuba wanni kadhannu walumaa galli keenyaahu akkuma uummanni sahaabaadhaa aadaa godhatan, hoggaa soommanni as garagalee baatii 6 yaa Rabbichi nu gahe jedhanii kadhatan, hoggaa soommana fixan baatii 6 ammaas yaa Rabbi nurraa qeebali jedhanii kadhatan, guyyuma lamaan sadeen kanaaf keessatti nu arraan tana warri gartee amma wal dhagahu kun eenyuutu gartee soommana kana soommana, nam tokko illee if hin beeku, Rabbii tokkicha kan nu beeku malee. Tanaafuu Rabbii keenya haa kadhannu ifin akkan irraanfanne, yaa Rabbichi nu afi, yaa Rabbi nu gargaari, ibaadaa irratti gargaarsa nuu ta'e jennee Rabbii kadhachuudha. Duuba tanaaf jecha. Ammumallee Rabbi haa kadhannu. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillah. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا الإجابة، ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا دعاءنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Yaa Rabbi, guddina keetiin akkuma amata guutuu kunu asin nu aftee, halkan edanaa kana kunu booda guyyuma 3 fi kanaatu nu hafe. Yaa Rabbi, nun laqaaqin. Yaa Rabbi, fayyaan nu qananiisi. Yaa Rabbi, soomana irratti nu tiisi, irratti gargaarsa nuu ta'i. Yaa Rabbi, warra gartee ajalli isaan fuudhees araaramiif. Yaa Rabbi, warra fayyaa dhabees kana keessatti fayyisi, akka waliin soommanu nu godhi. Sitti dhaammanne, yaa Rabbi. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.